Nidhani naa barreessanii laasiniifan dubbisaa dhaggeeffadhu. Bannaatish boontuu ani waggaa jaha Saawudii ture. Waggaa jaha Saawudii hojjedhee lafa bitadhee tan ture galata Waaqayyoo. Garuu lafa sanirratti waan amma ijaarrachuu hin dandeenyeefani dillaalli naannoo keenyaa tokko hojii nyaatatiin maaliif Dubaay hin deemne birrii gaarii kaffalama naan jedhee anis lafa bitadhee san gurguradhee tanani ulaagaaleen irraa barbaachisu hundaa guuttadhee gara Dubaay malee. Gara Dubaay gaafan imalu biiroo keessa teechuman nagaheedha. Biiroo keessa hanga ji'a jaatan taa'ee odoon hojiin argatini gaafan ji'a jaha guutuu qarama sirra jiranaan jedhani. Sanaa booddee bakka hojii yoo na galchite gaafa ji'a kiyyaa as na deebifti birrii narraa fudhatti na gobdi na rukutti baay'ee na saqayyaati. Sanirraa kan ka'e jalaa hin badeette. Jalaa hin badeedha isheen jalaa hin bade qarama sodaatte jalaa baddee ala jirti jechuudha. Na goobas bakka jalaa baddeedha. Bakka jalaa badde. Inni waan akkasii kuni baasboora keenyarra qarama kan jedhu jiru. Baasboora Itoophiyaatirra lammiin Itoophiyaa ji'a sadi booda qarama kaffalan kan jedhu baasboora irra hin jirudha. Yoo baasboora irra jiraate mootummaan kana barsiisuu qaba. Maa siyoosii qofa barsiisuurra siyoosii qofa 5,000 ijoolleerraa fudhatee as erguurra waa'ee qarama ijoollee barsiisuu qabanidha. Kanaas ijoollee barsiisanii as erguu qaban. Bakka erga waa'een qaramaa yoo mootummaarraan qaraman hin jira ta'e ani waa'ee qaramaa dhageen beekan. Waa'ee qaramaa baasboorii kiyyarratti hin jiru hin barsiifne waa'ee si'oosii malee waa'ee qaramaa tokko hin beeknu. Iddaan sodaan immoo ijoolleen keenya warri duraan biyya biraa turtanii mana keessan ijaarrattanii mana san gurgurtanii ammas biyya Dubaayirraan biyya adda addaa deemuuf imaltanii ammas ni ta'uu didee biiroo keessa jirtan. Qarshii keessan dillaalaa laattanii jechuudha. Amma immoo biirootti deddeebitanii ammas qaramaa taatanii jechuudha. Birris dhabdanii waan hundaa dhabdanii ammas of ajjeessuudha ofitti murteessitan baay'eedha. So of hin ajjeesinaa. Birriin boruu dhufti waan hundu boruu dhufti yoo sin jiraattan jechuudha. Yoo sin jiraattan waan hundu boruu dhufa wanni tokko abdiin kutatinaa obsaa dabarsaani garuu gama kiyyaan obsaa ani sin caala waan baay'een dabarsa. Ani sin caala Dubaay keessatti hidhamee tan bahe dhugaa sinitti maani ji'a 8 hidhame. Ani Saawudii waggaa 4 hojjedhee waan qabu hunda jechuudha. Qarshii birrii takka illee argine birriin hojjedhee sanaa booda zooree gara Dubaay gaafan deemu carraa mana hidhaatu na gaadhame jechuudha. So hidhamee tan bahe galata Waaqayyoo kana nan jedhe naan taane kan Waaqayyoo jedhe immoo naa ta'e gara Beerut kana na garagalchee amma kinoo nagaadhaan waggaa gaheera jechuudha. So du'a ofitti murteessina jechuu barbaadetti abdiin kutatin abdaan wanni fee dhufe odoo wanni fedhe samiin tun gad buutee lafti tun ol kaate waa'ee lubbuu kiyya baasu jechuudha. Iyyaa dhufan eega bakka eenyuuf jechaan jedhe. So kanaaf jechuudha ijoolleen keenya of eegaa sirriitti adara. Viidiyoo kanarratti hundaa'ee waa'ee qaraamaatii fi waa'ee qaamaa obboloota kiyyaa hedduutu na gaafachaa ture. Anis immoo viidiyoo kanatti hundaa'ee waan natti fakkaatee fi waan an beekurraa isinii ibsuuf dhufeera. Gad dhaabbadhaatii hundi keessanuu viidiyoo kana dhaggeeffadhaa. Jalqaba irratti illee dhaggeeffattanii jirtu. Viidiyoo kana kan jalqabaa obboleettiin keenya egaa ka biyya Saudi Arabiyaa waggaa 6 hojjettee galtee lafa bitattee deebitee immoo lafa sana irratti mana ijaarrachuu waan hin dandeenyeef lafa san gad deebistee gurgurtee birri lafichaa dallaalaa kennitee gara Dubaay imalte. Kun immoo dogongora guddaadha. Shamarran biyya Arabaa dogongora guddaadha. Inni biraa immoo qaramaa waan irratti lakkaa'eef warri biiroo qaramaa irratti lakkaa'e naan jedhanii jennaan jalaa badee kan jedhudha jechuudha. Ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jecha. Garaman viidiyoo sin fideetti yeroon sin dabarsu qaraama yoo paaspoortii irra jiraate mootummaan nu barsiisu akkasumas COC bichaa nu barsiisu kan jedhudha. COC fi qaraamaan takkallee waliin ilaallatus wal bira siin ga'u obboleettii koo. Mootummaan biyya keenyallee waa'ee qaraamarraa waan beekuu hin qabu jechuudha. Qaraamaan kan ilaallatu mootummaa biyya kanaatii fi kan biyya kana keessa jiraachaa jirudha jechuudha. Biyyoonni guddatti seerota garaagaraa qabu. Biyyoonni guddatti seerota garaagaraa qabdi. Isaan keessaa wanti qaraamaan ilaallatu yoo jiraate biyya kamuu keessa jiraatte biyyoota Arabaa keessa jiraatte ji'a 3 boodatti hiqaamaa yookaan mattaawqaa jedhamu jechuudha. Hiqaamaa yookaan mattaawqaan siif hin hojjetamne yoo ta'e kafiildi kee
ta'ee warri biiroo ta'ee iqaamaa kana ji'a 3 erga xumurteen booda yoo siin hojjechiifne ta'ee guyyaa sanirraa eegalee qaraamaan lakkaa'u eegala. Qaraamaa jechuun biyya kana keessatti ati akka hattuutitti jiraatta mootummaan sin beeku jechuudha. Qaraamaan immoo akka ati biyya kana dhufte mooyyuu waraqanni seerri hunduu waan jiruuf mootummaa biratti ni mul'ata, qaama seeraa biratti ni mul'ata. Garuu ati waraqata hin qabdu, waa takka hin qabdu. Inni immoo achittis hin mul'atu waan ta'eef qaraamaa lakkaa'a jechuudha. Iqaamaa hin qabdu jechuun qaraamaa sirratti lakkaa'u irra eegala jechuudha. Qaraamaa kun kan ilaalatu seeraan biyyarraa dhuftan taanan karaa seeraa karaa mootummaatiin biyyarraa dhuftan taanan isin kafiila keechan bira dhatu jechuudha. Qaxxituma biyyarraa yoo dhuftan iddoon manni hojii isinii argame yeroo dhuftanii qaxxituma hojii seentu. Erga hojii seentanii madaamiin teessaa isin jarrabattee erga isin jaalatteen boodatti waraqata iqaamaa isinii hojjechiifti. Yoommoo madaamiin iqaamaa isinii hojjechiifne ta'ee biiroo irraa si farramtee yoo si fudhatte waastinnaa ana yoo wanti tokko irra ga'e ana jedhameeti jechuudha kan biirootti farramaniitu fudhatattu. Erga mana san hojjettee ishii waraqata yookaan iqaamaa siin hojjechiisne yoo ta'e qaraamaa sirratti lakkaa'uu jammare yoo ta'e inni kuni madaamii qaxxaasisa jechuudha. Si'i osoo hin taane madaamii biraatti hojjechaa jirtu sun farramtee waan biiroo irraa si fudhattee jirtuu fi gaafa waraqata kana siin hojjechiifne kan qaxxaamuu qabu si'i osoo hin taane madaamiitu qaxxaamaa jechuudha. Asumarraan illee warroota biirootti deddeebi'a osoo hojiin hojjetiin hojii dhabdanii sagal biirootti deebi'a kan jiraattan yoo ta'e rakkoon bakka kanatti warri biirootillee maallaqa isaanii baasanii waraqata kana isinii hojjechiisuu didaa kan ta'e qaraama isin irratti herreegama. Kafiilatti galtanii kafiilli isin hin hojjechiifne warri biiroo waraqata isin hin hojjechiifne yoo ta'e bakka kanatti yoo barbaada warri biiroo baasanii isin gatu jechuudha. Yookaan immoo qaraama irratti lakkaa'e birrii haganaa kaffalii isin jedhu kun immoo rakkoo mataa keenya irratti fiduu danda'u keessaa isa tokkodha. Innaa kanaaf obboloota koo biyya arabaa keessa waraqata hin qabdu jechuun mattaawqaa iqaamaa hin qabdu jechuun qaraama irratti lakkaa'a kana irratti beekuudha. Warroonni amma ala badanii hojjetan kun qaraaman irratti lakkaa'a jechuudha. Qaraamaa sana ofirraa kaffalanii jechuudha kan hin galanii. Kanaafuu baay'ee ulfaata jechuudha. Inna kana fakkaata jechuudha. Inni biraa mooyyuu shamarri kamiyyuu taanan biyya arabaa yeroo hojjettu baay'een keenya lafa bitannee mana ijaarrachuudha. Inna biyya biraa hojjennee biyya sanii gallee yeroo lafa wayii bitanne deebinee jiruun nu guutuu yoo diddee lafa san gad deebisnee gurgurree biyya arabaa dhufu osoo hin taane yoo danda'amaa ta'e yookaan liqeeffannee lafa san yoo kaartaa pilaanii qabaate qabsiisnee maallaqa baankii irraa liqeeffachuu yookaan immoo nama ta'e irraa liqeeffachuudha malee lafa gad deebistanii gurgurtanii biyya arabaa hin dhufina. Biyyuma keessanitti hojjedha. Jijjiiramni tokko hin jiru. Lafa san gurgurtee amma obboleettiin teenyatu lafa san gurgurtee biyya arabaa deebitee haa jennu. Deebitee maallaqa lafa sanitti gurgurte saniin waggaa lama miti waggaa aga feete odoo hojjette lafa san deebitee bitachuu hin dandeechu jechuudha. Yeroo ammaa immoo lafti saffisaan waddadaa jira. Baay'ee waddadee jira. Anamma lafani duraan birrii meeqan bite amma meeqa akka ta'e odoo sinitti meesiin kofalchiisa jechuudha. Bakka dugdaaf garaadha. Odoo amma ta'e lafa san bituu hin danda'u jechuudha. Gizeessa waaqayyo na gargaaree akka carraa ta'e bitee jira. Amma garuu lafa san gatii duraanii bite saniin hin jiru jechuudha siruma. Kanaafuu jechuudha obboloota kooyi lafa jechuun lafeedha. Deemee tanan hojjedhee bitadha jettanii kan waaqayyo isiniif kennee bitachuu dandeecha san bitattanii deebistanii gurgurtanii biyyarraa hin ba'inaa jechuudha. Lafa bittasan gad deebistanii gurgurinaa jechuudha. Dhugaan isinitti lafa qabaattan taanan mana luukii 20 irratti ijaarsiftanii deebitanii jiruu keessa fooyyeffattanii bakka guddaa ga'uu hin dandeechu. Lafa san gad deebistanii gaafa gurgurtan garuu deebitanii bituu dhabuu dandeechu. Amma obboleettiin keenya kun biyya Dubaay deemee nan hojjetadhee lafa biraa bitadha jettee karoorsitee laficha gurgurtee dhufte. Aga baatii ja'a odoo waan akkan hojjetiin odoo biirootti deebitu baatii ja'a guutuu natsaattee jechuudha biyya Dubaay mee ilaala. Kun immoo baay'ee tokko namatti ulfaata. Maallaqa hojjettee maallaqa hin arganne hojii seentii ta'uu didaa hin baati biirootti deebiti kana keessaa kan hafe siriidha qaraaman irratti lakkaa'e jechuudha. Qaraaman immoo birrii xiqqaa miti yoo namarratti lakkaa'e baay'ee ulfaata jechuudha ofirraa kaffaluu haga hin dandeenye. Haga waggaa lama biyya arabaa teessee odoo waraqaan isiin hojjechiisiin qaraamii yoo sirratti lakkaa'ame umurii guutuudhaasitti hojjettee ofirraa kaffaluu hin dandeechu jechuudha. Birrii guddaa nama gaafatu dhugaa isinitti waan qallaalii waan salphaa isinitti fakkaatinaa jechuudha. Biyya ormaa keessatti immoo gaafa rakkatte namni nama dhaqqabu tokko illee hin jiru. Kanaaf ammumarraa of eeggannoo gochuun waan nama barbaachisu isiniin jira obboloota kiyya kana fakkaata wanta gaaffii isinii ta'e saanduqa koomentii jalatti barreessaa isiniin jechuun afeerraa koote egaa viidiyoo narraaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Asumarraan viidiyoo keenya goolabna isin immoo viidiyoo keenya kana laayik sheer gochuudhaan nu jabeessaa isiniin jenna.
baranaa kaayyoo manaa baaneef haa beennu, kaayyoo maatii keenyarraa fagaannee gola madaamii keessa jirruuf haa beennu hundumti keessanuu isiniin jedha. Turtiin wajjin gootaniif galatoomaa. Baay'ee.